Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan hordoftoonni chaayinaala Tolchaa App fayyaa keessanii? Hiriyoottan kiyya, har'a waa'ee shari'aa zeenii isinii qabadhee dhiyaadhee jira. Shari'aan zeenii yeroo ni rasiida itti nanne yeroo sanitti nu jalaa kombootarri rasiida keenya nu jalaa fudhataa ka jedhu furmaata isaadha, akkamitti ofirraa akka hiinu isinii qabadhee dhiyaadhee jira. Hiriyoottan kiyya, viidiyoo haga dhumaa dhaggeeffachuun akkaataa itti ofirraa hiitan ofirraa irraa baradhaan isiniin jaa. San dura garuu warroonni yuutuubii keenyaaf haaraya taatan subscribe akka nu gootan isin gaafadha. Hiriyoottan kiyya, amma gara yuutuubii kiyyaa isin haa imalchiisu. Erga kanatti yuutuubii keenya sheenne mataa olii kanarratti Tolchaa App jettee barreessuudhaan, Tolchaa App erga kanatti barreessitee itti cuqaaftee, kunoo akkanatti mataa kanatti si baha. Isa mata duree olaanoo irratti si bahe kana, Tolchaa App ka jedhu irratti yeroo tokkoof gadhootta. Haala kanaan subscribe ka jedhu, ashtiraak ka jedhu kana asirratti nagarta jee yaada. Yeroo tokkoof diimaa kana gadhootta. Haala kanaan fuulduratti mallattoon alarmii sii baatii. Mallattoo alarmii tana yeroo tokkoof gachu kaafta. Haala kanaan yoo sii bahee jiraate isii olaantu irra gadhootta. Haala kanaan baattii wayii tanatti bante, viidiyoon an waraabee gadhiisu, barumsi guyyu guyyaan gasii dhiisu yeroo sanitti kallattiin si bira gaha, daawwachuu dandeessaa jechuu. Hiriyoottan kiyya, har'a gara barumsa keenya haa dabarru. Barumsa keenya hoggaatti deebinu, mana risaalaa keenya sheennaa. Shari'aan zeenii gaa akkuma beektan rasiida akkumatti naqanii nama jalaa fudhatti. Furmaata siidha haala kanaan ofirraa akka cufnu jechaadha. Amma wanni godhuun nurraa barbaachisu, bakka tanatti yoo mobaayilii guddaa ta'e haala kanaan bakka tanatti yeroo tokkoof gochuu kaafta. Haala kanaan mataa ol irratti kan itti ergitu, kan irratti ergitu, haala kanaan kan irratti ergitu 70 5000 jettee haala kanaan keessa yeroo tokkoof arma gaditti maal barreessita? Tarree isa gadaanuu irratti maal jettee barreessita? Stop jettee barreessita. Stop baadattee haala kanaan barreessite ittuma cuqaafta jechuudha. Haala kanaan itti ergitaa. Hiriyoottan kiyya, amma ani jawwaala keessa guddaa irratti shari'aa zeenii fayyadamtu waan hin jirreef stop naan jedha, asirratti naaf hin deemu. Garuu isin shari'aa zeenii irratti yeroo ergitan nagahaan isinirraa kallattimaan isinirraa cufaa jechuu, akka rasiida keessan isin duraan nyaanne. Ani amma waan shari'aa zeenii irratti fayyadamutti hin jirreef, amma shari'aa zeenii jawwaala biraa keessaa qabaadhee qabuuf, akka kanaan jawwaalli amma irratti viidiyoo waraabuu jiru waan sawaa of keessaa qabuuf shari'aa biraatiin of keessa isa keessaa qaba, kanaafuu naaf hin deemu. Garuu isin shari'aa zeenii ka shari'aa zeenii keessaa qabdan irratti haala kanaan erguudhaan isinirraa akka cufuu ofirraa gootanii jechuudha. Haaluma amma isinii mul'atu kanaan akka kanatti itti ergitanii isinirraa kallattiin isinirraa dhaabaa jechuu, akka isin duraa rasiida keessan hin nyaatamne. Hiriyoottan kiyya, viidiyoon keenya har'a hin dheeressinu, asumarra dhaabbata. San dura garuu viidiyoon hammanaan dura waraabee dabarse tokko irratti, viidiyoo waa'ee kompiitara hassaabatii fi mana viidiyoo suuraa keessatti dhufatan aappii tokkoon waa lama fayyadamnu jedhu san irratti, viidiyoon akira irratti viidiyoo sun xiqqoo dukkanaa'ina fakkaate, garuu namaaf galuu hin dhabu jedhee yaada. Akira waan ta'eef warroonni hin galiniif yoo jiraatan furmaata isaadhaa ittiin deebi'ee isinii tosha, koomentii nu barreessaa isiniin jenna. Garuu namaaf inuma gala jedhee yaada. Wanni sun maaliifuu akira waan ta'eef, hiriyoottan kiyya, yoo isin hin galin koomentii barreessuu isin gaafadha. Viidiyoo keenya yeroo yeroon ka gadhiifnu daawwiidhaan like akka nu gootan isin gaafanna. Hiriyoottan kiyya, barumsa keenya kanarraa har asumarrattan dhaabaa. Haga gaafa barumsa biraa qabannee walitti deebinu nagaan naa jiraadhan isiniin jaa. YouTube chaanalaan keenya subscribe godhuun akka nu gargaartan isin gaafannaa. Nagahaan naa tura.